أكم جرتو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وني موتمان إثيوبيا دا أما قدا جرتكن فانتاستيك جنان وانغاري دالوتا هاريا وانغاري برسيفت مالي خدام برسيفت تيك توك قباتا اي وري هالكن قوتوا خدتشا دا اولقون خدتشا بلقوني دالوتا جولي أكم برن akka isaan fakkeenya godhattee kadhatti bobbaatu akka hojiidhaan malee edaanuu ta'anii kadhatanii maallaqa argachuun ni jirti jedhanii ijoolleen hin ban kanaaf gargaara wanni gootan waan gaarii warreen sagalgaalummaa dhiiraa fi dhiirti dhiiraan dhalaan dhalaadhaan walitti dalagan kanaas biyya keessaa akka ijoolleen fakkeenya godhatteen ban cal godhuun waan akkam bareedaadhaa gootan viva mootummaa Itoophiyaadhaa viva mootummaa Dr. Abiy wanni gootan waan bareedaadha mootummaan dhalootaaf yaaddu mootummaan hegereedhaaf yaaddu mootummaan arrabira kuttee boruu yaaddu waan akkanaa kana hojjetti jechuudha TikTok gubbaa ta'anii kadhachuu seeratti baasaa dhowwaa guddaa ilmi namaa carraaqatee dalagatee hurkaa ifiitiin hajiraatu kadhaa wal barsiisuun salphina biyya keessaayis warra karaa gubbaa dhaabbatee kadhatu san kararraa meeshaa kaampi galchaa biitti yoo hojjetan malee hin guddattu yoo carraaqatan malee hin guddattu Itoophiyaa keessatti kadhaan dalagaa taa'aa jirti warra kadhatu kararraayis guuru warra hoteela dura dhaabbatee kadhatu warra karaa gubbaa dhaabbatee kadhatu kararraa meeshaa warra internetii gubbaa taa'ee halkanii guyyaa kadhachaa dhaablu kana kararraa meeshaa dhowwa seeratti baasaa biyya Ameerikaatti kadhaan wanjala dhowwa kadhachuun yoon qaamaa irruu taatee mootummaan dadhabdee laayisensii si baasan malee karaa gubbaa dhaabbatee kadhachuun dhowwaadha biyyi Ameerikaa wanni guddatteef kana dalagachuu malee kadhachuun dhowwa Itoophiyaa keessatti akkas ta'uu qaba baqattoonni biyya namaa taa'ee akkuma masgii dura taa'ee kadhatu yaa rabbii nan dabrin jee TikTok gubbaa kadhachaa oolu kunis ilmaan fiitii fakkeenya maal akka taa'aa jiru dhalootaaf fakkeenya maal akka jiru ilmaan isaa isa ilaalan maal akka irraa baran yaaddawa itti yaadaa jechuu barbaadeetti garuu mootummaan jabaadhaadhaa waan kana itti fufaa kadhaadhaan milkaa'uun baduudha qaba dhiirti hicarraaqatti hidalagatti hurkaa buuftee dubartiin akkasitti dalagatti kadhaan aadaa